Akka ati Faraan wajjin haasawa qabdus natti himan. Teelee irraa bilbiltaaf. Laa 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 laa, wallaahi yaaddoo akkasii miti, an takkaan bilbilee Faraan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee daawwattoota hordoftoota maatii chaayinela Tasliim Tube. Jirra jirtu, nageenya keessan badhaadha. Tasliim akka hiriyaa tiyya takkaan wal barree waliin bahara kana qaxxaamurree as keessa jirti, YouTube kee jalaa lakkoofsa kee harkattee naaf bilbiltee jetteeti. Dheengaddaas bira dheeyxeeti dhuftee hiriyaasisanii arrallee isii biraan dhaqaa jetteeti kaatee na biraa kuttee sa'aatii 9tti na biraa deemte. Baay'ee turtee jirti. Sanumarraa yaada tokko qopheessee piraankii ajaa'ibaa takka irratti hojjechuudhaaf deema. Ammoo viidiyoo kana chaayineluma isiitti irratti hin gadhiisa. Kanaaf daawwattoota hordoftoota keenya, hamma xumura sagantaa keenyatti, hamma xumura viidiyoo kootti na wajjin turaa isin jenna. Baay'ee baay'ee. Daawwattoota hordoftoota keenya, akkumaan kanaan dura dubbadhe Tasliim arraan tan akkasiin godhuu deema. Faana turaa isin jenna. Eenyu, Ayyaantuudha? Ani Tasliimaadha. Kalla seeni jedhama. Ijoolleen eessa? Ijoolleen rafu jiran qaba. Eessaa dhufte? Geelatii biraan. Maali geeleen tunu? Ganama sitti himee kunne. Biyyaa hun beeytuu jedhu jirra. Geele geele jettee tuma dheegaddaas geele jettee deemta, har'aas geele jettee deemta, maali? Laa, dheengadda bakkuma dalagaatiin tureemi. Dhaluma dhiira geeleen tunu? Dhalaadha. Dhalaadha. Eh, Dhiiraa miti. Dhiiraa miti, dhalaadha. Yoo dhugaa miti maal waa rakkoo qabdi? Dhugumaan himi jiranii dhalaadha. Laa, nama rakkataa jenneeti barra fuunee mana keessa si keenya beektee miti. Akkaan rakkattuu ta'e numaan beekaa. Sumaanitti himeen kunne. Laa, natti himtee deemte, guyyaa 2 geelee jettee mu deemta. Moo geelee jetteeti Faraan bira deemu jirta? Laa, yaaddoo akkana hin jiine, Faraan bira deemutti hin jiraannu. Dhugaa dubbachuuf Faraan bira takkaan deemne eegaan as dhufe mana kana. Waluu quban qabnu, lamaan telefoona jalaan kaafne biraan deema. Maalittiin beekan geelee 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 jechaa deemta, geeleen sii beekaa? Injiyya wajjin dhufne ree, taarii wajjin dhufne. Taarii wajjin dhuftani? Eh. Duuba isa yeroo tokko takka dubbisan Viidiyoo malee. ati daleeydee YouTube irra galla kiftee laaraqama fudhattee naa dawwaltee saniin dhaqee ilaalee dhufe ree. Duraan adda baddani? Duraan karuma adda nu bachise. Asitti wal quban qabdan. Wal quban qabne. Kanaafuu amma dhugaa isii bira dhiisi, gaafa kijiba dhiisi. Nama meeqaatti amma bilbilee natti himu jira. Dhugaan isuma bira. Miciyyoon ati rakkatuufi jirtu, ati rakkoo keessaa baafte, Faraan bira deemu jirti. Faraan Laa, waliin yaaddu akkana hin jiine, ani isuma biraa hin dhufe. Faraan waliin harka wal qabatanii deemu jiranii. Ni kijiba namni sanuu. Akkam kijiba? Mee mana dubbisiisi namuma akkas jiru sanuu. Ka Lakkoofsa isaa qabu. wajjin arge. Lakkoofsa hin qabu. Laa, ani isa bira dhaqutti hin jiru, kijiba narra kaayan malee. Hin dhayinaan takkaa Faraan bira. Duuba isaa dhufte. Miciyyoo biraa hin dhufe gaa. Laa, sa'aatii meeqa kutte? Guyyaa sa'aatii 9 kutteemi? Amma Bas halkan irraa ganama sa'aatii guyyaa keessaa wal agarree. Amma bara halkan irraa sa'aatii 3. Ati biyyaa hin beektu, akkamitti namni ila sa'a 3 nama bira ta'a? Yoo Faraan Nama bira isin dhaqe bira jirtuun na fide deema. Haqa hime. Eega. Haqa hime. Haqa hime gaa tanuma. Akkam? Hayi duba yaaddoo, namni akkas siin jee ni kijibaa bar. Bara amma isaa dhuftee hin jeen. An Faraan biraan dhufne akkumaan siin jee. Faraan bira maaliin godhaa, waraabee sana nyaate biratti hin deebi'a. Bar halkan irraa sa'a 3 mi? Guyyaa sa'a 3. Faraan ati beektu kan inni bara siin himne. Hasii kan Naa dhufaa himte. yaaddoo. Naa himte. Duba Tasliimaan achi ni Yoo bira deebiti deebitee jettee ni beeka. yaadda. Yoo bira deebitee beeka. Tasliimaa hanganaa Faraan bira ni deebiti jettee ni yaadda. Waraabee sana nyaate bira maaliin godhaa? Duuba sa'aatu sa'a meeqa? Hin deebine gaanisa biraa maaliin godha, duraanuu namuma dhabaa bira na geesse malee jaaladhee wayin isaa wajjin taa'u jira waraabeessa bira. Jechuun ati immoo maqaa na balleessuu fi ganda keessa deemtaa dha. Laan, obboleessa kiyya, maqaa kee niin egaa maqaa siin balleessu. Maqaa na dhawattee yoo dhufte as teesse asii kaatee wayita Faraan jala deemte qabi. Dhugaa dubbachuuf Faraan biran dhayne, na dhiisi kaa yaaddu, waraabeessanii beektaami duraanuu siin An himne akka maqaa na waraabessa. Laal, akka maqaa na balleessituufi miti wanni as si fideef. Wanni gurbaa waraabessa jalaa sitti sembise. Ganaallee nama maqaa na balleessu si balleessu rabbi nan godhin, yaan Faraan biraan dhufne adiin sitti hima. Faraan hin beeku an. Faraan ni beekta waan inni irratti hojjechaa tures. Si himeetiin jira takka lama ji'aan qabu dhumaatti. Saniif atuu isa asii ariiteem akkam jeetiin afaan kamiin ganaa isa bira deebi'aa. Amma duuba akka ati achumarraa dhufte akkamittiin beekuu danda'a? Duba misiyyoon illee bilbila hin qabdu akkamitti si dubbisiisa? Bilbila hin qabdu? Hin qabdu. Ee kanaafuu kiyyi baga. Ay duba bilbila Namni warra bira biyya jirtuutiin naa namni dawwalte. biyya Arabaa jiraate akkamitti bilbila dhaba? Isiinis akkuma kiyya deengada dhufte bilbila hin binneef ree mantaa jirti. Amma dhageessa. Anaa fi isa kana walitti nu buusuu barbaadde miti. An walitti isin hin buusu wallaahi. Amma inni waan inni godhu jiru quba qabdaati. Quban qabu. Tasliim na jaalatti isaan na garagalche malee jedhu jira. Laa silaan isa Ammaas jaaladhe. osoo waggaa tokko isa bira teesse numaan fuudhaa jiru jira. Warra Ay kana dubaati siin galtu ani isa bira maaliin godha torbaan tokko guutuu. Bar deemuma jirta. Amma sa'aatiin tun sa'a 3. Sa'a 3. Guyyaa sa'a 9 deemteen eessa turteen jeeran. Misiyyoo biraa hin dhufe ree. Amma maqaa na balleessuu kanaas hin dhaqqabu, dhaggeeffadhu sitti hima. Yoo deemte deemna. Karaa Ati laakiin an nama maqaa si balleessu ni. Kalaas karaan bira deemadhu mana qabu. Karaan biraa maaliin godha duboo? Eessa jirta duubati? Eessa deemu jirta? Misiyyoo biraa hin dhufe haa duboo. Geelee jettee deemte laa geelee. Eessa? Geelee jettee meeqa deemte? Geelee. Ati bar namni. Mee guyyaa ati meeqaan miskiinaa miti. deeme? Mee guyyaa meeqaan deeme? Arra malee yoomiin deeme? Dhaggeeffadhu, xiqqoo dura xiqqoo dhaabbadhu. Laal dalagaa seeni. Waan namni kun keessa jiru hundaa'uu bari. Ayee. Geelee jettee deemaa jiran. Ani ammaan tana dhugaa dubbachuudhaaf shakkeetiin jira. Maal shakkita? Deemne reen arra malee. Laal akka ati faraan wajjin haasawa qabdus natti himan. Teelee irraa bilbiltaaf. Laa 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 laa, wallaahi yaaddu akkasii miti, an takkaan bilbilee faraani. Bilbila kiyyaan deeggata ati itti bilbile. Aduba san isaa bilbilee ani isa ta'uu hin beekne jalaa kaase malee akkamittiin quba qabaan. Bilbila kiyya maalumaatu kaase siin jedhe. Isa gaa guun harku kaasee mee. Haa ka isaa akka ta'e beektee kaafte. Kasaa akka ta'e beekeetiin kaase, maal yaaddoo irraa fadha jeetiin dubbise. Kalaas ayyoon sitti himes dhugaan hin seetu kai misiyyo biraan si geessa, misiyyoon biraa dhufe wajjin mana isaanii deema. Maaltu ana Akka dhugaa seetu ree sitti hime dadhabe karaan biran dheyne geeleetii biraan dhaqee jee sitti himeemi wajjaaneetiin mana si garsiisee akkasi dhugaa na seetaa ka'e. Akkam? Manuma san deemaa ka'e. Mana kamiin dhaqan? Manumaa irraa dhufe sana si garsiisee telefoona hin qaban silaattiin dawwalaan telefoona isaanii kamtiyyoon guyyaan adda dawwaltee hin agarre. Ganda keessaan si jala deemaa? Akka dhugaa na seetuuf hin jee malee bara deddeemsi hin jenne yaaddoo. Dhuguma na sa'uudhaaf na jala deema. Sa'aatii meeqarraa achi jirta? Sa'a 9 booda egaa. Sa'a 9rraa ila sa'aatii kanaa achi turte. Egaa osuma waa'uma karaa kanaa fa'aa haasofnuutiin ture egaa ifirraanfadheeti beetii. Dhiira meeqaa jira achi? Waruma mana achi qabu jira ree dhiirti hedduudha. Hedduudha. Ee. Ayiwa osoo dhiira eegu jirta. Laan bakka dhiirti jirtu hin dhayne. An bakka dhiiraa hin dhayne, namtichi bira dhaqeetumaan deebi'e. An biyya tanatti dhiira takkallee jala gurraan qabatin wajjin hin taa'in wajjin haasayin siin jeemu siin jee. Naan jettee dhiiraa wajjin. An si gorsee amma kana booda waan. Haasofne ree dhiiraa wajjin. Kana booda wanni si gorsu hin jirtu. Duba dhiiraa wajjin haasofne egaa mana san dhaqeetumaan dhufe ani. Akkami gaa dhiira hedduu san keessa dheeyxee akkamitti osoo wajjin haasayin. Wajji yaanee bakka mana sanis si geessee namaan an bira taa'es akka hin jirre si garsiisee dafaa keenyu. Keenyu wajji yaana. Kayye yaala. Kottu wajji. Kayye kayye nuna yee. Kay wajji yaana kalas. Ee nuqati. Ol kay. Shaantaa kee fudhadhu. Kara shaantaa naa taa'u kay. Shaantaa kee fudhadhu. Haa taa'u kay. Yoo feete achitti haftaa shaantaa fudhadhu. Eessatti na? An sin deebisu sitti as. Laan achiin deebi'u hiiki. Mana kanatti as hin deebisu, shaantaa kee fudhadhu, achumaan isii biratti hafta. Haa akkam jechuudha yaaddoo natti aarteeti. Sii takka akkana jiru hin dhageenye ree. Yallaa Gisee fudhadhu. beerree haa deemtu jee'u. Shaantaa kee fudhadhu. Taa'ee jettaa irra akkamitti deemte? Shaantaa kee fudhadhu irraa beekaa amma deemnee gaafanna. An bakkaan tii ba'uun qabu. Hayyee nu as kamuu gaafanna. Ni kenna. Nu as. Kottu hayyee ni gaafannaa kotti. Kai gaa yaaddoo. Amma Akkaan dhiira bira hin taa'in isiin garsaa kennu. Amma sa'aatii 4 jira. Sa'a 4 kaanee ganna keessa deemna. Duba dhugaana seeree waan hin siin jedhu gaf Taa'ee fudhadhu. kana kottu dhimma isaati. Yoo feete faraan bira dhaqi, yoo feete Akkanaa miti gaan akkanatti yoo feete gellee kee bira dhaqi, geelee tee bira dhaqi, waan nagachuu hin qabu. Taa'ee Kanas gina irra booda dhaqu kanatti aartuun barbaadu kai wajjin deemee adda baafattee deemte. Taa'ee kalaas. Dhaabetti. Duba akkamittiin taate natti aarte? Yallaa humaa miti, taa'ee kalaas. Yallaa kottu taa'e. Ana amma natti aartee jirta siin beekaa kai dura bira deemeeti dhugaat dhuga fudhattee deebitaa kai. Hayyee boruun gaafadha, amma sa'aatiin kutte, taa'ee bira. Akkamittiin taate duba akkaan. Taa'ee siin jedha, amaan tana mataa Ati bishaan taa'ee fudhadhu deemee eegette moo. Taa'ee. Kalas taa'ee. Isin ni qabdi mana kireeffattee qabdi moo nama Mana hin qabdu, manuma namaa jirti akkuma kiyyatti. Ah, isinis mana namaa jirti? Eh. Kalaas rakkoo hin qabu, taa'ee. Walii laal yoo kaatee nama biraa dhaqattee gabbaate dafii deebi osoo hin halkanuun. Kalas tamaa. Laal amma maqaa kiyyaa seeguu qabda. Amma namni waan jedhu jira, dhageessa. Yaaddoon Tasliim fuudhuu deema. Awwannin ammoo rakkoo keessaan si baatee si fide, yuutuubii sii bane, YouTube kee maashaallaa deemu jira. Akka namni dalagatutti taa'e dalagadhu. Ni taati bakka. Geelee ani geelee kana hin beeku, beekadhu, biyya keenya jirtu geelee. Saahiba jechuun maal? Geelee jettee ganda keessa deemu afaan maaliiti geeleen tun? Saahibuma bas. Afaan maaliiti? Afaan Oromooti? Egaa tokkuma Kanaaf an kanaafis hin beekne. Viidiyoon tokko si hojjedhe beekte. Viidiyoon sun ammoo kunoo rakkaa jirta. Chaayinala keetii irratti hin gassii dhiise. Ay dubaati Maaliif? kijiba yattee dila kana na Laa rifachiiste. wanni kun barumsa akkasiif ta'uuf, akka ati barumsa akkasiif ta'uuf, biyya arabaa tana keessatti akka ati if eegduuf. Bas hedduu takkaa rifadhe. Akka Hawaayii nan juu dhugaa na Akka ati seetu bakka karaa guddaa bira geessuufin deemes ni beektaa. akka ati bakka guddaa geessuufin waan kana asirratti hojjedhe, dhiifama naa godhi. Chaayinala keetii irra gad dhiifama. Dhiifama nu godhi gaa. Bas hedduu takkaa rifadhe, haasumaa taatu dhiifama. Kalaas gaa viidiyoo siif maree dhimma keeti.